Fagatena de minabira, and see the bumfedo of Dura. Mio canadija laltike, dawa onekoti folinke. Suman suma jette calvini, yon siamo narana vini. Bakena tingere ducana, a colvita badumena fana. Kabajam tota, jalatam tota, dawat tota, efebi kun kopi simbo arti kenyati. Kopi simbo arti kenya har ati nega. Kesuma jabato of pratik abat edi at injura. Akuma sagalisa agesani katana kasmasimu kanandro wa got hedu afika. Ojile arti musica oromo kesati. Shoro olana kantaba chatura efi taba chajura. Dagem mokonun, lokan kilole. Ega har saganta simbo arti kenyat. Kesuma. Jaba tasifanetika natujuru kesuman Kenya kun ega namot ummatni oromon hedun isabeka hatauti garo ega nutimmo garabar gamala garabiye kanatti ufeti jura eron ufe kanatte arganne jura isafana turti murasa tasisna hagat mura saganta Kenya tinufana turti gari qabadda kan sinin jaramo anayan tutulluti gam oguma kamera teknikatin olyad badasaf lemi salamon nufana tur hagat murat turti gari sinin jan Baganagan with the Nagoma for you. I come little rather, yes, I got you. King, if I kiss any doubt, Tota Kenya, Bagirat and Payanagma. A canani senior one, a guinea, but I didn't see any of Bagirat and you were in Argajertani. Orabula, Devananja. Atli, Bagajrat, Malajra, Usinjana, Galaton, a cane, Will Stotani, Robay, Sene. Jachonin ulfada kanafi dawtotni kenyas kana kasan baranif jareni dagem nama guddanu tiqamnu akamitin sijet asosista kasan aninjani injed wel no aninjed ay dagem guddagalato min sinjara masrade be maqada wottota fivitini akasumas kopi simbarti kenya kan dawoch ajranini egan dagem nama hala adda dan guddetinati fakata akka ilmu oromo tokkotti guddate mo me akkaatanitti guddate ana qofa miti daawwattootni keenya hedduun isaanii baru barbaadu jedhe kanarraa kaanee alma guddina keeti maatii maal fakkaatu keessatti guddate laata daagam kan jedhurraa kaanee sagantaa keenyaa eegallu bareedaadha waayeen guddina kootiillee baree kasitti bareedaa miti akkuma ijoollee qotee bulaa tokkottiin aladdee qananii malee wennaa malee hin guddadhen warra naqan si sudandaanism ni tokko fa ada saayuun jiru kajeellaan saayuun jiru yaada qonne warra keenyan qotu danne buna warra keenya buna yeroo bunni ga'u danne buna certu buna cirree warra keenya gargaare goksuusa maani wanni gootaraatti naquusa kana yaadadda tanillee dhageera akkati maatii baay'ee mana keessa gargaartu buna ciraa kanaani waan adda addaadhaani egaan oromooni hojiilee garaa garaa mana keessatti hojjetu daa'imni isaa akkasa gargaaru gochaadha kan inni guddisu dhugaa ani abbaan koo buna baay'ee dhaaba waan tureefi qotee bulaan abbaan koo gibirinaansaa yookaan qonnaa wanniinsaati specialize kan inni godhe bunaa fi dinnicha qonna nuti buna dhaabbadee qabaani dhugaa buna dhaabbadee qaba gaafa ijoolleedha ati akkasuma dhaabbaddu ati akkana dhaabbaddu jedhani maal jedhama amma jiraa garuu bunni sun siifuuf hin jedha yaa bunni suni macaaqii jedhama macaaqii jechuun kan mataa keetiin yeroo istuudentii yeroo mana barumsaa deddeemtu dhaabbaddu jedhani sii kennu biqiltuu ishee isan biqiltuu sana nama wajjin hin qixxee dhaabbadde amma gaaf tokko abbaan koo rabbi isaanii fadhiisu amma hin jirani maalii buna koo anoo gaaf tokko iyyuu hin argine hin jedheen abbaan kooti hin jennaan laga buna daagim jedhameera kana caalaa maal barbaaddaa jedhan maqaan itti moggaafame amma laga buna daagim jedhame jedhan dhiiro re'een tokko asiin baateetti hoolaan tokko marre laga buna daagim bira geesseeti akkasitti dhaan naqee nagarre moonaallee gaafa ijoolleedhaan takkaallee munne buna sana. Amma namootni naannoo sana jiran buna sana ciranii akka isaanii daagimiif ergan hin dhaamsa koo dhaama.
So guddinni kiyya akkasitti loon tiksuu maal jedhuudhaan guddadhe egaa egaa tuun baay'een guddatanii waggaa 2013 yeroon ta'u biyya Finfinnee kanatti na fidan akka guddina kootu. Mee kana qofa miti immoo dandeettii amma weellisaadhaati. Weellisaa jabaadha. Sagalee miidhagaa nama qabudha. Mee dandeettii kee kana akkamitti ofirratti bartee immoo haala kamiin kan itti gara walleetti dhuftee laata? Akkuma siin jedhe baadiyyaatti na laddee. TV ni jiru radio tokkotti qabna anuun beeku dhugaa siima keessumatti nuuf argee jatta ani keessumatti nuuf argee malee hin beeku namani irraa ollaa keenya si jiru kuma si jedhe TV ni si jiru reediyoon si niyyuu yeroo niyyuu si dhaabanamti dhagaan isheen dhumte dhanii abbaan kee dhaabachuu qofaa dhaggeeffate kaa godhe kaa guyyaa sanbataa. Guyyaa sanbataa gaafa akkasii bashannanni faa maal faa jiru kanatti xiqqoo ishee nu dhageessu malee abbaan kiyya wallisa isin jaallattu oduu dhaggeeffatee cufama. Kanaafi waan inni irraa ka'e jedhu isin qabu egaa numaniin achi gambahee dhufee biyya kanatti akkuma isin jedhe nan argee namoota taphatanii nan argee utuu hin beekin faa wallisan ture durumaa'u. Sirboota eenyuuf weellista turte eenyuun argite amma weellistoota keessaa fakkeenyaaf? Ani reediyoo keenya sanatti kan nagaye biillee boombiillee kan jedhu kan abbaabaatti sammaa. Achiiti masfiin abbaabee kan jedhamu immoo amaariinyaatti kan jedhu kan gitaaraan taphattu sana hin jaalladhan ture. Isa egaa eeganii baadiyyaarraa ol baheeti. So wallee masfiin abbaabee sananii gitaara moofaa tokko argadheen. Tattaphachuutti ka'e jecha. Gitaara wanni ta'een tattaphachuutti ka'e. Wallee isaa keessaa walleen afaan Amaariffaatiin sirbee afaan Oromootti jijjiiree tattaphadhan ture. Kan Amaariffaa gara afaan Oromootti jijjiiree jechuudha. Gara afaan Oromootti jijjiiree tattaphadhan ture ijoolleen ajaa'ibuma jedhu. Ani hin beeku waan ijoolleen ajaa'ibuma jedhu. Si ilaalee himimaan kodofti yookaan ayyaana kee yookaan jaarraakooti. Yaa mucaa biyya koo. Aayishinaa. Yifeessaaleen baay'ee isa jedhu sanani. Gara afaan Oromooti. Kunuutiyyuu dandeettii addaan itti fakkaata dhugaa dubbachuuf. Dhugaa isa wanni godheenni sagalee masaatiin sirba amma gadi buusee taphadde malee akkas egaa dhufaatiin kiyya sanarraanin achi biyya kanatti nufe san nufe egaa Obbo Saayyaas nama jedhamu Obbo. Girmaa nama jedhamu achi karaa abiyootii kana garasii baambis bakka jedhamtu tokko wanniitu turte qophii afaan Oromoo bakkatti qophaa'u Saamu'eel Abaasaa Nabseessaa Maaruu Abbaa Coqorsoo Sadanii Girmaa inni qophii wanni hojjetu ture isaas Nabseessaa Maaruu isaan bira dhufeenii voolantarii hojjedha ture. Voolantarii yeroo hojjedhu sanatti hiriyaan koo jireenya ayyaanaa jedhama amma bakka inni jiru hin beeku. Baay'een gadda waayisaa isaa wajjiniti voolantarii danneeti diraamaa gaggabaabaa diraamaa sana barreessaa yeroo sanaa jechuudha. Miilaan Giyoorgis irraa ka'een abiyyootii sana dhagaa jechuudha. Maallaqa sin qabu maal sin qabu. So baay'ee dhannee egaa waan nyaanni hollu sun qabu gaafii Saamu'eel Mofaa biraa nyaanna. Jaalaluma aartiidhaaf qabdanii jechuudha. Saamu'eel faa kun kontiraata bakka nyaata hin qabu achiiti. Saamu'eel Dhaabaa faa. Girmaa fa'aa kanaa wajjin fudhatanii dhaqanii isaanis sanuma sheerri nu godhu. Kanuma waan nu kafaleen qabanii qophiisa mata guddaa ganamaa kana diraamaa anis nan qopheessa jireenyaa isin qopheessa. Durbiin jirtu kan akka durbaa wanni nu godhu egaa seenes masa jedhan sana bakka durbaatti sagalee durbaa wanni taanitu nu hojjechaa ture akkasittiin egaa. Baay'ee namatti tola akka addaatti gara aartiitti kan itti dabalamte. Baay'ee sappoortii tokko malee waan tokko malee dadhabbii makiyyaanii
deemanii itti egaan beeku baay'ee waan jaallatan kun namatti. Agartee amma kana keessatti fedhii waan tokko hojjechuu qabaatteenna qabeenyis irraa si dhowwu wanti tokko illee irraa siitti suuraa kan dandeenye nu barbaadu. Dhugaasa dhugaati. So natti nagaamu yeroo Giyoorgis irraa kaasee ilaale gaamu maabiyootiitti miilaan deemtee miilaan immoo gallaa yookaan achimmoo hiriyaa koo sanaa wajjiniin markaatootti miilaan deemte. Waanta kun taphataa madeemna haasaa madeemna. So yeroo sana yeroo magalgalee kan jedhu diraama tokko. Qopheessanii jireenyaan immoo daboo kan jedhu isayyuu wal gargaaree barreessina. Gaaf tokko mana nama tokko ture amma jiru ta'ee sin beeku dhugaa karaa miraa hoteelii kana achichitti mana iyyuu isaa qabnaamni isaan biratti ni taana turre waan nyaanni sun qabnu. So miraa hoteelii sana biratti daabboo goggogaa dhedheeraa tokko gurgurama karaa irratti. Mana baraayyaa hodhanni yoo waallee nuu kennan jennee daabboo goggogaa kana tokko tokko akkamitti naqa qawwee baadhannee deemna. Sirrii irratti gurguramu. Fuudhannee roodhannee jennu isaanis waan qabaniif itti namuma aartee yaalatan malee. Ishee kun tokko immoo keessummaa Jimmaarraa dhufanii isaan bira jiru. Waan itti kunuun daabboo bitannee dhumne maal maaliin. Maalessi ni godhan ijoollee koo shiroon illee jiru. Duwwaa masaa nyaataa jirani. Innaan sheektichi ka'eeti bishaan harkeetti naqeeti. Ijoollee jennaan. Dhokkee yeroo laaqanii mana duppaan jedhu warri Jimmaa mana maragoo jechuudha. Bishaaniitiin waliin makaniitu akkana gidaaratti yeroo darban itti qabatamoo ittiin qabatu jedhan itti qabataa hin. Bishaanitti babbataa jedhu. Daabboo gogaa sanaa bishaanitti babbataa nyaata. Akkuma isaan jedhan bishaanitti gachachabsini inuma nyaanni ka'a. So gidda xiqqootti firaabsan. Maaliif jiidhaa waan nyaatan homaan qabu warra waan itti nyaatan waan hin jirreefi mana yeroo maragnu jedhani yookaan yeroo duppaanu bishaanii gilaanneetu gidaaratti yeroo darbinu achumatti fayyadan bikoos bishaan waan qabuufi. Kanaaf daabboon kun seeraan bishaan hin nyaatame. Baay'ee ajaa'ibadha. Egaa kana keessa dabartaniitu hojiilee aartii garaagaraa hojjechuutti kan itti dhufte illeeti baay'ee namatti tola. Qabeessiif hin fixaa waa tokkotti sii dabala. Ammatu kanaan jiru yeroo sanatti pilaaniin nu qabnu namuun barbaaduuf sirbiruun kana. Abbabee naqee fidadha. Abbabee dhadhee jireenyaa wajjin wanni taane tiraanspoortii siin qabnu turre isa fiduudhaaf. Abbabeen immoo gimbii jirti. Abbabee Abashuun. Gitaara waan danda'uu fi inni dhufee naanni wanni taa'aa jenna. Finnee immoo isa keenya mana baaraayyaa sana keenya rabbi isaanii haa kennu isaan bira keenya jechuudha. Tuma jennu mucaan sabboonaan tokko for the first time. Nama sabboonaa Oromoo dhagaa yeroo sana keessaa sabboonaa jechuun hin jiru nuti xiqqoodha. Amma cidha namaa immoo dhandhee utuma nu gaafatiin bilaashii sirbina bikoos afaan Oromoo waan hin jirreef afaan Oromoo kan miidhagoof. Ijoollee maal isa kana asirratti maa sirbitu faana warra nuun jedhantu jiru nama keenya. Gurbaan kun nu waame. Eessatti nu waama? Hiiltee hoteelitti nu waame. Yeroo sana jechuudha. Yeroo sana. Waan uffannu siin qabnu waan ishee waan. Innan hiiltan jechuun egaa tokkoffaadha yeroo sana. Takka waan akkasii arginu hin beeknu malaallee garasii garanaan karaa baasaa dhiyaasaa bahuusaas. Amma dhannee yeroo dhanneen takka waan akkasiis argee hin beekwan nyaata mana baay'eetus argee hin beeku biffees dhaqee nyaadhee hin beeku. Yeroo jalqabaaf biffee sanatti hiriiraan hin jedhan. Inni hiriirra egaa. Jireenyaan na dura ani jireenyaa taane abbabeen na booda. Amma nyaati isii ga'ee eessa ga'u nama sooressa namichi abaluma nyaata kanaa hin beennu ani ishee. Maqaama nyaatichaa iyyuu beektanii. Maalitti hin beeka bifeedhaan takka argee hin beeku. Xiqqoo ani ishee man beekuun keessaa fuudhaa deema. Amma. Yoo madadaan fuudhan malee namni soo waan nama bakka soofaan nutti bakka. Ani nan duwwaaree waan inni hin beekne fuudhaa. Hirruma dara. Abbabeen isaa sii jalqabee. Awwa.
Oh, kamu sana rogau. Itu masa furaja cura. Mudah mati ni nira. Ini malu ni tak kawan benu masa saudara ta. Namu tu malah lefu, nama le sayu. Gamai rogai nyut umasara. Malit tiban. Betimbu kulu adi berida dah habis. Hilton hotel tiban. Koc koc ada habis. Fondi majai batiban. Ya roh cik genyo kan babai guter. Doka udah wake up lah pasu. Iza ka. Wan ini beku, wan ini jalan tu mood umur retir gani dan ni. Wah baka kam nanti. Nah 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 fodi jatuh ni. Jujur aja, phone phone kan aku kocar tu jalan dah. Iza ka. Kanu kayak ganjar. Ama, ama buka. Wujud ini ni dua hari ni. Dan ni pada ni, aku seti ni ya, karena fakta itu. Cina salah tu serbi tadi kan senjut cura. Eh serbi ni kalau bayar sih mas serbi. Enyu nu, nama nu kafe tunjuru. Ane matu, aku main terapi kau nafanu romo maafin serbu muda. Tadi meetingin kaya kan am. Waru amarinya kau fasa serbu kerja dan ni tu. Afanu romo ni kau ni. Serba muka bayi. Bayi nama tu tola. Karena kita tule kaum sa musikara musikat itu fukie kesa mudah na cai bayi cai bayi. Bayi. Nama tu tola. Hai ga me warin aci kan nama fakie sulan yo kan nama dan kabat ti serba turte osontani. Ofiki mu musik angke jel kawa. Kamilat. Musik angke jel kawa aku mana mubeku aku mana biarkan abe kagda berat. Kagda berai. Walau raguda, aku mau timbal resada. Wan bekom saku alaiu teh ini nama rafurat damale raguda walau aku timbal beresan. Agar apa ranu yang tercicik kata gelikit ah? Am agar apa rakan nama alif nama kejarat umbeku? Ani lewa yang jalat. Agada abra mi oftu laga gambelo shagesi yada ansinara dayatali ledo imalo. Ya mi oftu nakagaya ansiarada. Yero atansiyada ya guchiko hirramne day. Hinya da budde na gabela kuna nuga bisha na gade buko ya de kenduwe burtuka na kum. Kanna ajaibu tokomo, sagale inke stila mamma atile, tokuma nati fakata, anatu kofati kan fakato, nati fakato, sagale inke kanjalkaba sagale kana sirba kana tini, weli stefi, stila kana tamma engarda kana, weli ta suman. Kanjar, suma kanjar. Usana le, segalanya itu aku mera bayi baru itu dijiram itu kolleng abu jatuh. Me kan gafinat itu tau, Eropa ini serbuk ke head dunia ni jatuh dah. Kan jahalalana tifakatu ana. Malif lata, sana segama cisa serbuk tak kasih jatuh mu. Malif lata kat ayah fanon ke head dunia ni kerana sana tanif. Oh ya, no, warna toko aku man revsin jadi. Amma nega. Ujikan nanti saya ni asyik ti, amagala macam saya tahu, walau berresen beku. Nenek aku. Garabadia. Garabadia nenek. Bukan aku undang dia ni mo, kasih titi dua ratus ribu dia fikir. Bukannya orang beri titi harga, harga titi, bukan jualan juga itu betul titi dua ratus ribu nama. Abang berbeite, kabok zaloni, kabok zaloni. Goya goya kotu na boche saoli na boche saoli direko direko direra rekesa dadar mogalam so mani kesa nisa kunkuni baka isawan ni tani ni te na warabani na afidu malaka kafala afi yokani mo transporti kafale nerga eraguda kasiti. Argu kabde ujiujit tu kan aku mama uji jurnalisti, wang kabat ama tu konat ni maleba afture. Walin sana daran tahu kaba. Ada ke ikut disuruh ada siapa kan aku udah. Wanjir wan ummat sunit tijuru. Telalu kabde. Yaudah kabde mo video tin, yaudah desa temo, yaudah nacimo. Wan dan di tena dajiran di kan ega aku mama.
wanita umte kan nanti beres itu yang ni gua tu jerta. Ada amit ya kadai berana ada amit ya walau mata gigi malay. Main picture ya tak hafte yang ni gua tu. Hei ni kasar bocik head tu ni sani ada dah beri di nama tasani kau wale lon sani yeda lon sani bayi mida kopi hawa tu dah karena duga lupa cuf mas romo si raga si baja ni ada mega agam mat serbot head dojoti ta karena ada lati mida gotan serbot head dojoti ta garu haga mila ta serbot head agam mat dojoti di jertu oh bayi I don't know. Ama kana ni namota ojino jedde jira kana kawa ko jedde jira. Telmamu mangkarishan tamakas. Kastami. Jedde yade telmamu. Karo serbota durani ro quality ngari ali warabin sani ngari inturre kan ali mijatan inturre akama serbota ke duri du jal kamara ka to jettefa oso mara debite hojjechu dande sefa. Exactly, nama tu bayi ni, amat engkau dah senama tu bayi ni sena gafatu, suni dirkama. Egama, kini tu dulu waraga waraba mesuni, fama mono jad ama old wanada. Dalam tahap terusuf muda, biar mereka tahu muka. Makan amur gantakau ni kucing ini dendam. Jala-jala ni orang kita tay YouTube ikut enteni. Iti dedeb zirama wana kawala bufa kana kaga dabir rafa kana ibre ditera argefa kana iba bahasa anjira bari argitani tu tembe kumale ira deb zenini lalu taf kata uti god anjira garu baye projekti gudada kabenya gudas berobada deb zir jucufi itinjira Pai nama tu lagi kan. Lalu tak tidak buk abah wanti bicara ini ada ni le. Hai, kabarone ka. Ugaru bercura fironungau. Si fana aku menjal kabar itu tu kara. Saganta kenya saku tinde minurasi injarira. So gua toko. Walin saganta gua tu jadi le. Kenangke inu mu ambai so jadi tawanti fi. Hatau ti karu ega serban adati serbote kiki sati. Ihi kagudas wan kabunat fakata. Irga kagudas wan kabunat fakata. Wahyu Ya sengat awak kan jero serba ajaibat sih. Me kaum saya ada walau fira lo situ kopi si kaum saya ada serba sana kemtini walau lo sah kopi si ti malera kat itu lah. Anis baru anem baru fikir gafat ni. Ya dia makan lelai mana gafat dia kan lelai ama wang arti ni dura demiti egemiti. Okay arti di situ keni you barat fuhun nigo ti jadam. Ragdi, malah cuda. Gamtani, wanum tiya cerajurun di sawah gamtati. Umat kenyang gamtati takkan jab jabatufi. Wan jajabesud. Nami gamtan kami mo mida man nifidu agar si sawah berato koyung kabukan. Nami nami jalata. Gamtan ubara baca sa. Gamtan faida kaba. Gamta ada bunyi mumi dah mak apa picture insakan, karena api, nama cini ni wajo ya sanggah daba gas ukur guda nama baca sa, wajo amesa daba bidena dua nama nyaca sa, wajo ya hadu daba kopu mufi nama demsi sa, wajo ya gamta daba marabba daba halagaur mana marifsi sa aja dah, nama gamta angkam ni kota teju mati sa ujung minangga minani junggal fatih jolesa nyaca sumi dendam. Acara tak kumar gitu sana, mati neron ni fajau. Jo lensa wanya tu dapde abafi abah mana fati mana wallolu. Iero sana timal jo lemba ka kushasha yo kan kosi tiga tan sana dekan itu tani wanya taturan. Sebab insa malif abafi ada tu mana ke samati tu negangkap. Picturein sun sana wae gamtati gamta jabe sudafi. Sana jadi sana sana kofatun teh walin koordinasi sir beran ini kulamani umatromu bay umatromu gamta kabate inani walin koordinasi kan jero sunis walin lofi dalam karma kiti walin koordinasi kan jero kanu mukote wae gamtati nis kanafi umatromu gamta kabate inani kabe inani kabu fi dechini wak irati sabu mikun faranji katare jici sabar Faranji ni mana itu? Negeri sih tashkari itu, aneh kuni. Asyik tuh tashkari nuntat. Kanafi gatini gamtada, gatini tokumada gudal.
ana qofa miti namoota baayeen is wallisaniiru itti illee itti dabalamuu qaba kanuma hiikaansaa jechuu barbaade. Kanaaf leemmallee walleen kuni yoomiyyuu kan du'u miti dhugaa dubbachuudhaafi yoomillee dhalootaatti darbee ergaansaas ergaa jabaa waan ta'eef waanuma fayyadudha. Kanaaf walaloo kana keessatti kanati kaastee jirtu lamaan sasirboota kana lamaanitti addatti jechuudha waliin qoodinaa kan jedhuufi akkasumas wayuu yaasangaa dhabaa kan jedhu kana keessattillee jechuudha. Kanaaf uummatni Oromoo yeroo kamillee sirba kana yeroo dhagahuus yeroo hundallee tokkummaa qabaachuu gamtaa qabaachuudha kan inni qabu hundumaa caala. Inuma hin dhaga'amne jedha amma waliin qoodinaa kanaaf wanni kuni daran ganaa dhagaa namni ganaatiiti amma kun ture bara egaa wallifame amma yeroo yuutuubii koorratti yeroo ilaalu nama baay'eetu dhaabbii malee wanni godhaa jiran akka maleetti koomentii isaan achirratti barreessan yeroo ilaaltu. Waawu waan nama jabeessu beektaa waan bareedaa yeroo hojjettu calaqqee isaa uummata kee irraa argatta. Inni kaan kan himimmaanfaa buusee manni ta'uu kan maal ta'uu fa'i kan kanaafi jabaanni hojjechuu qabnaan jedha waan gamtaa uummata keenyaa irratti hojjechuudha qabna. Namni kamiyyuu irratti hojjechuudha qaba. Hayi kabiroon kan siif kaasuu barbaadu akkuma beekamu ati weellisaa buleessadha. Waan hedduu hojjetteetta. Haa ta'uuti garuu kan ammaa fi kan bara keessa bara muuziqaa eegaltanii bara rakkoo keessa warraan turan keessaa ati tokkodha. Bara afaan Oromoodhaan weellisuun ulfaataa ture keessatti warree weellisaa turan keessaa isa tokkooti. Haa ta'uuti garuu egaa mee gama walaloodhaan, yeedaloodhaan, muuziqaadhaan waan hundumaadhaan garaagarummaa akkamii argitan sirboota ammaa fi sirboota kan duraaniirra? Ani kan mataa kooti yoon siif hime malee kan walii galaayi. Akka waliigalaatti yoon dura siif hime akka waliigalaatti barri jijjiirameera. Teknooloojiin jijjiireera, laaftuu godheera. Akka itti muuziqaa hojjetanitti laafaa ture, laafaadha amma. Kan jiru amma wallee walaloo fi wanniin laafaadha. Malee teknooloojiin tolcheeraaf dhaloota amma jiru kanaatiif. So hojiin xiqqoo jabaachuu qaban jedha. Garaagarummaan jiru. Ani egaa ofii kootiin akkanan jedha ani iyyuu hojjetaan jiru. Teknooloojii amma dhufe kanatti hojjetaan jiru takka sababii adda addaa qabaachuu danda'an amma warra addana jiran kuni magaalama keessa taa'anii barreessuu miti. Taphaa miti akkuma siin jedhe sana. Joornaalistiin tokko dhaqee evidensii waan tokko gochuudha qaba. Akka sanatti ofirratti dirqama laanne aadaan keenya reefuu jalqabame waan ta'eefi bakka bal'oo qabna ilaalte akka feetu Harargee, akka Wallaggaa, akka Jimmaa, akka Maalii dattee bakka eventiin jiru. Istadii gochuudha. Irratti hojjechuudha. Barreessuudha. Amma immoo telefoona keetiin iyyuu waraabbattee dhufta. Akkatti namichi wal dhiichisuu fi akka inni maal ta'u akshinii isaa duukaa fidattee dhufteetu wanna goota. Irratti hojjetta. Beekumsa keetti dabaltee namallee gaafattee isaan akkana jedhan kan akkana utuu wanni isaan diigin aadaa sana dhaabbata isaa utuu hin diigin ijaaruu dandeenya guddisuu dandeenyaan jedha. Uummatni keenya akkasittiin guddachuu danda'a. Hayi egaan sirboota hedduu hojjettee jirtu keessaati addatti daagima kamiin jaallata laata addatti kan akka daa'ima kootiittiin jaalladha jedhu miti waan tokko gaafa jaalala isaanii ibsa addatti sirba kamiin jaallattatti sirboota kee keessaa hundumtuu jaallatamoodha akkanaan hin jenne. Qaama itti yaadaa hin jira. Itti yaadaa jirta hundumaa keessaa filuunsi rakkiseera fakkaata. Angafa hundumaa mucayyoo booranaa walaabuu madditee maatii jaama kanaa simboo bareedaa simboo kuulamaa dubree booranaa durba baarentumaa intala seenaa yaadi koosuma jaalallee dhiigaa makkam naaguma. Galatoomii guddaa galatoomii nuti siin jaallanna ulfaadhu. Hayi inni biraan namootni hedduun kan isaan jiranis gaafachuuf jedhama. Daagim maaliif laata shaashii yookaan ammoo baarmixaa malee hin deemu daagim. Gaaffiin kan biraan ammoo daagin ammayyuu dargaggeessuma fakkaata icciti isaa too gaafattee kanaan jiran gaazexeessitoota FIB keessaa namoota hedduudha. Dhugaadha. Mee icciti kee icciti isaan daawwattoota namni hedduun na gaafatee too gaafattee naan jedhanii akkasumas immoo icciti baarmixaa fayyadamtuuf maaliif jaalaluma isaa fedhuma isaa waan qabduuf immoo maaliif laata? Tokko faayi
akuma adattu mananno matulama kana yo kana bate jalatti fota amma fota man jalatti kanne malaysa godachun barbadawu namoti kenya romon na kana jiru akasitin fatani takofa roba sirra doruka lamma fa adu sirra doruka sadafa mu fulike kun akannin gubanni goda ichuda ero tana fiyu citi brain juru jalal masafi parmitas fayeda majchuda jalal masade takofa rvinsi kosnerin juru ante evi baka namoti bayin ka tu mitire ko kasmatin fada wani citi brata kon kabu nan jaladas i enjoy shashiju nan nidda takata ka shashiju dadde fa walli safai namoti surprise though yo chiba te mana mashashi da tuna make nya oromo kenya nargi ta karasu ta kana ka karama diga biyan jiru biya america sanati si de da ini da ka fashion italy fa yada wacha ka wani da ani mona njala da sirra bare da sina njida in na moto almost kasmati na bare ni jiru na te fakata kan da nargoti amma le sir bade ngada irga be le sir bade ngada wajate sumani kanjalusu suman yeah suman suman kanjalusu sana ratle dagim dargagisu mamalle jaran amalle siyara da be ramale ironi yarar satretti amma amerikati mathawqya na gafatu malgutu baby face idati wganke wgana ma wgadde mitukut dugawa warakany make rajuru dalani tukani sarakat fu gochu dafi narri fadabar amma ari shurin jarani beta bari ansis namne kas jaru nimne kan man sin jare anis namake nya ko fabe paranji nun sin jada bar takataka namu bakonda miti matawqa na gafatu biko andere jifana mandi dami takko didami didami takko gaditti sigara bitu varsho mashata dugun orka isabedani je ka ganale mai se yuro aidina are you sure injere I'm sure senior so ichiti sambeku wane franjoti bakam bakaw ojojo dumano jino jedda dufaniti nyata kaminya tas sporti kami jetana anjino oje nemme dugu belli wan sporti oje tuna ti fakata kana so to wasu wan randu tuk tas a mai ga ti ko da ko betere bare de ngadda e gesi ti akimin ko ni le kede male biya ni juru suni nta sporti fi garo takata ko ki nan goda ba ye nya du dande da lo ta ko te ni ji atal ta ko fa ba ye nya chunan danda bai dandenya tikko nya da security birawana ni zini mun kabuka inji akasisa dijati mona mutni dargaggonni eduni nyata modi sane ka dagimin dargagge sata na kanjanni anu mama ko timale daiti sko timbe ko wanu munya unda sa wa mate tikko nya da ega umamu man kan sit ke name tau mala jare ya banko sa kasuma hai wai abba ke tukte me wan mati keti hala mati keti amma daima qabda jolle qabda me namni fana ke eh siduka gara walle kana tudu fejra hala mati keti me mal no tawen jiran dagge fatani ube kuna tin fakka gubar kan gara manti tigorani warkani mod gana wannantani maybe muchanko shindur ba tokko wulli achi afani oromo barachu dafi want ko tokola la jirtin be ko male nam tokko kese wanni tawsin e she maybe garafun ratin be ko male muzika afani oromo kan ne dege fatti male nam tokko yunjiru warriko banko saati ko sna ma manti turane ko manzi yeme injalatan turani yuti muzika yu injalatan surprise mata ani gafa na sabai male nam mi gara gara churchiti gara sanatti male injiru ture kanaf daim julle kele mali fi artino romo se beta wanna markisa julle arkisa anka wanna tujare sila nama isani wani godun naratore miti arti romo rana mitu jare injiru dugasi imami ummata mana baye tu kesa be nam mitu jare akama artisto tabiye brati
waan tokko tokko waan nama harkisu waan argan hin jiru jechuu kooti. Gadadoo hidhaa du'aa fi kana kana aartii Oromoo irra kan dhagahamu waan ta'eef waan nama harkisaan qabu aartiin Oromoo beeki. Xumura irratti egaa sagantaa keenya yeroon keenya nu jalaa dhumataa jira waan ta'eef akkuma duratti jedhee si faana yeroo biraa bal'inaan waan wal arginu natti fakkaata. Haa ta'uuti garuu xumura irratti egaa waan sirba kee sumaan kan jedhu kun haaraadha. Namootni hedduun arganiiru jedheen yaada. Yuutuubii kurraa akkasaan daawwataniifis daawwattoota keenya affeer. Yuutuubii irraa daagama kun hin jettanii yoo galtanii. Na argitu ilaala. Sirba miidhagaadhas. Thank you. Kana caalaa hojjechuudhuma qabna waan hin hojjetamneen siin jedha. Ammaaf garuu matuma keeyyatti hin dubbisa jedheen gurbaan tokko walaloonuu kan koomiti. Zibayee namni jaallatee jira. Yuutuubii daagama kun hin jedhaati. Irra dhaqaa ilaalaa yoo isinitti tole yeroo qabdanii. Koomantii illee yoo godhame. Subscribes yoo godhame anaan na gargaara. Waan inni aartii irraa argadhu yookaan aartiin Oromoo waan inni irraa argatu sanuma quba keessanii fi dhageessiima keessanii. Bilis Jakasaa kan koos ka warra biraas. Xumura irratti carraa tokkoon si kenna. Nama qaama galateeffachuu barbaadu yoo jiraate, waan jechuu qabdu yoo jiraate, akkasumas immoo kana booda immoo fuulduratti waan qabattee dhuftu jira. Gara baargamaadhaan mas jirta. Jireenya keessa godhattee akka jirtu yookaan immoo gara sanatti deebitee hojii garaagaraa gama artiidhaan jiru hojjechuuf akka yaadde waanta jiru daawwattoota keenya biraan geetii carraasiif kennettis fayyadamii waan jettu yoo qabaate. Galatoomii carraa kan naa kennu keetiif biyya isaa namni jaallata nama ana qofaa miti namni biyya isaatii bahee biyya isaatti galuu jaallata. Galuu waan tokko tokko waan mijjatutu jira argitee namni biyyarraa bahee waggaa 20 waggaa 15 yeroo ture jedhu deebi'eetu itti dukkanaa qubsiisuu barbaachisaa nama isa qubsii akkuma argite namoota na dura dhufanis waan akkasii barbaachisaa kan biraa kanan galatoofachuu barbaadu. An keessan warra istuudiyoof teekinishaanii hundumaa ta'ee galata guddaa qabdu. Garuu akka aartiitti kanan galatoomfachuu barbaadu namoota na dura wallisan namooti dura yeroo bara dukkanaasan Oromoo ka jedhamu jiraachuu isaa wanii godhan kan akka Dr. Xilaahuun Gassaseefaa, kan akka Haayiluu Dissaasaafaa, kan akka Darajjee Zamaduufaa, Darajjee Zamaduu illee lubbuun jira dhamsee isaanii amaaruu warra kaanii, kan akka Abdii Qopheefaa. Kan akka Ababaa Tasammaafaa, Salamoon Dannaqeefaa gatii guddaa kafalaniiru. Isaanii warra maqaa isaanii irraanfadde, warra lubbuun hin jirres, warra jirus galati koo isin irraa ga'uun jedha. Maaliif foddaa TV'n irra taa'ee bookkisu kana isaantu naa mijeesse. Utuu isaa wareegamatti hin kafalle ta'ee anaarraas irra taa'ee hin taphatu. Galatoomanii jannataan illee rabbi isaanii qananiisisu fayyaa taa ulfaadhaa. Warri na duraa wallisanis warri na booda wallisanis immoo jabaatanii akka hojjetaniif dhaamsa dhaamaa fi dhugaa namoota baay'ee jira naman dhaamsa dhaamuu fi ijaan illee nagarre biyya kana eeganna fe namoota karaa yaabbaa machaa fa'aa dura wajjiniin turre hin beeku bakka inni jiru nagaa kootti naa dhaama. Warri kaanis warri gita kiyyaa taa'anis warri hin taa'anis. Nagaan isinitti haa ta'u jedha. Isinillee galatooma warra teekinishaaniin warra kaameeraamaaniin ulfaadha. Tole atilee guddaa galatoomii yeroo qabduraa nuuf qoodde gara keenya dhufte yeroo qabduraa nuuf kennite yeroo nu faana waan taasisee fi maqaa daawwattoota FIB maqaa FIB'tiin galatoomitiin jedha ulfaadha. Fayyaata. Thank you. Hayyee kabajamtootaaf jaalatamtoota daawwattoota FIB qophii simboo aartii keenyaati. Kan hagammaatti daawwachaati turtanii egaan. Artistii Buleeyyii keessaa tokko kan ta'e weellisaa Daagim Mokonnin yookaan Kiloolee nu faana turtii taasiseeti kan inni jiru. Mudannoo isaa keessaa, haala hojii isaa akkasumas immoo ka'umsa hojii isaatiillee yeroo qabnutti fayyadamuudhaan nu taphachiseeti kan inni jiru. Isin waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jechaa egaa sagantaa har'aaf qopheeffadhe asirratti golabeeti kan inni jiru. Ittiin bohaartaniitu, bashannantaniitu, asirraa barattaniitu jennee yaanna. Torban qophii simboo aartii keenyaatiin egaa keessummaa akka biroo qabannee kan walitti deebinu ta'a. Nama torbaniin waa taasisu jecha Ayyaantu Tulluuti qopheesse kan isin biraan ga'ee gama gummaa kaameeraaf teeknikaatiin ol yaad badhaasaaf Lammii Salamoon nu faana turaniiru. Nagaatti.